Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kabajamtoota hordoftoota warra TikTok. Warra TikTok gaafa. Isin warra TikTok fi asin gandi kun TikTok jedhama. TikTok kun seenaa waliin qabna, xiqqoo. Story gartee gabaabduu takka gartee waa'ee TikTok irratti waliin qabna. San guyyaa birooti gartee duuba bal'inaan mudannoo TikTok irra qabna beektaa gartee duuba. Itti deebina. Amma oduu durii takka gartee duuba oduu durii takka isin hima gartee. Oduu durii takka gartee gaaf tokko jaan hoolaa fi re'een wajjin bobbahan jaan gartee duuba. Hoolaa fi re'een wajjin bobbahanii gaara keessa dheeduudhaaf deeman jaan duuba. Duuba hoggaa kana re'een tuni hoggaa gartee duuba hoolaa kana dura horiiteeti waa nyaatti gartee duuba, waa nyaatti, muka adda addaa kana nyaatti. Hoggaa shimbiroon barates ni horiiti gamana gartee duuba, ol horiiti. Hoolaan dhaabbatee ilaala, gugachuu waan jaadda gartee duuba ni gugatti re'een tun gartee duuba. Hoolaan dhaabbatee ilaala, maaltu gartee horii maaltu gugachiisa jedha. Ammaas horiiteetuma kara if duuba ilaaltee jettee ittiin kara jettu, warri re'ee beektan gartee duuba. Achi deebitee ammaas daftee hoolaa dura horiitee waa nyaatti ammaas. Ammas hoggaa xiqqisho dhagaan gaararraa faa, gaara faa keessa gartee re'een ganda keenyatti karaa keenyatti hin baana gartee. Eeganii dhakaan gisee walirraa konkolaatee gara rafti qoo jees ni horiiti gartee duuba. Achi horiitti madma jetteetuma dhadhaabbatti gartee. Amma hoolaan kun numa laala gartee, waan re'ee horiisu kana gartee duuba hin agarre duuba. Kana duuba hoggaa re'een duuba waan akkanaa kana baaraga kana heddummeessite, gugachuu kana jechuu gartee heddummeessite, hoolaan guddaan hoolota xixiqqaa hunda walitti qabe gartee, warra isa jalaa amiira qaba, namni hundinuu amiira qaba gartee duuba, hoolaanis amiira qaba beekadhaa gartee, walitti qabee mee kottaa marii goonaa jende gartee duuba. Mali goona mee gartee, haala re'ee kanarraa isin maal gartanii? Haala re'ee kanarraa waan garre, re'een tun numa horiiti, waan isii horiisan garre, numa gugotti, amma gugotti, wauma isii gugochiisa kana dhabne jaan gartee duuba. Kana guddaan kun ee dubbuma tanaa fi walitti isin qabee dhagaya jeen jee gartee, yaa jammaa hoolota, nutiin kun akka re'een taanu hubannu malee hin gugannu jeen jee gartee duuba. Gugachuu ni beektanii mi? Waan takka waan nama miidhaa hoggaa harkan gaa, horiin waan nama miidhu, waan isa gartee duuba miidhuu deemu takka, gaa isa nyaachuu deemu takka hoggaa harke ni baqata gartee duuba, hanga miilli isa baasu takka gartee duuba gugachuu jedhaniin, horii sun gugachuu jedhaniin duuba. Afaan Oromoo original gartee duuba beeynaa beekadhaa duuba, buleeyyan kaxarii afaan kaxarii gartee gugachuu jedhaniin gartee duuba. Nutiin kun jaanii, yaa jammaa hoolotaa jeen guddaan isaanii kun, nutiin kun akka re'een taanu hubannu malee hin gugannu jeen duuba. Gaafachii hubanne ammoo hin dhaabbannu jaan gartee duuba, hanguma miilli keenya nu baasu. Akkasitti jaan, hoolaan dafee adda waan takka adda baafatu malee, wanni kun na miidhuu deema, na miidhuu deemu adda baafatu malee akkanumatti hin fiigu. Gizee wanni sun waan isa miidhuu deemu ta'uu adda baafate ni gugata. Gaafachii gugate immoo fiiddeellee qabuu ni dandeessu, wanni qabuu danda'allee hin jirtu, hallayyaa ta'us ittuma kutaa khalaas. Tanaafuu laal, akka re'ee sanitti amma babbaaruun gaarii miti. Suutatti adda baafachuun barbaachisaa. Akka hoolaa sanitti soggaa baaragan akkasumatti gartee duuba hanga ifiifuu halaakarraa gama halaakatti dhaqxu fiiguunis gaarii miti. Kanaafuu uummanni Oromootis kana keessatti gartee duuba amaara jettanii oraan olina gartee duuba irraa laala, if laala, baaragaan olina nagaya keessaa kanaas gartee duuba warri social media irratti jirtan kunis gamaa gamana gartee duuba warra gartee qawwee qabu kana deeggaruu miti, akkamin nagayni isaanii argama irratti faa haasawoo. Amma faa dhaloonni barate hedduu jira gartee duuba, nuti faan warroota dilasii miti. Warri qaraatan isin warri qaraatan dubbii gamaa gamana dhaabbatanii oowwisuu miti, hawaasummaa jabeessuu, warra qawwee gartee duuba jabeessuu osoo hin taane hawaasummaa jabeessuu, akka warri qawwee kun gartee duuba wal dhaga'ee hoggaa gartee duuba horommiin gizee wal aate biqiltuutu miidhama jaan gartee duuba, citaa jidduu miidhama jaan gartee. Abbaa masirri jette, citaatu jidduu miidhama, hawaasni akka citaati, akka biqiltuuti ni miidhamtan. Kanaafuu obboleeyyan warri gartee duuba biyya faranjii adii keessa jirtan faan akka obbo Joohar Mahammad ba'an summii ummata biyyaatti gadi hin facaasinaa gartee duuba, summii warra biyyaatti gadi hin facaasinaa, nagaya labsaa, arraba kanaan nagaya dubbadhaa, waan gartee duuba hawaasummaa jabeessu dubbadhaa, akkanaan isin jechuu barbaada. Haadhaa wabillaahi toofiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu.